Bismillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Inshaallah arraas zikrii bareedduu takka qabannee dhufe. Obboleeyyan kiyya, zikrii babbareedduu tana qabadhaa qomatti. Nama keenyaas, firaa fi aaliis, nama isin beeytaniif kaanis barsiisaa. Isiniis itti fayyadamaa jaa. Wallaahi zikriin balaa hunda nurraa qabdi. Nagee nu gooti. Fayyaa nuu kaniti. Sheyxaana nurraa fageessiti. Risqii bal'oo itti arkanna. Rabbii keenyatti dhihaanna. Zikrii jechuun wallaahi gizee takka takka ni yaada. Alhamdulillah ka Rabbiin zikrii nuu kanne je'eetiin galata Rabbiif galcha. Zikriin wallaahi haalaanii faayidaa guddaa nuuf qabdi. Gaaf tokko Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam maskiida salaata subii sagadeeti, haati manaa isaa takkaa maskiida keessatti isaanii sagadee dhiisee kuteen. Duhurii deebi'e, salaata duhurii gisee deebi'u haati manaa isaa achuma taa'u jirti. Maal godhu jirtaa jeen. As taa'eetiin Rabbii kiyya faarsu jiraa jetteen. Mee waan akkas tolaa ni jira. Nuti hundinuu akkas godhu feena. Nabii keenya jeen duba jecha afur si barsiisuu jeen, sa'aa ati as teessee waan jette kan hunda siif caalu jecha afur si barsiisuu jeen. Ee jetteen. Jechi afuran kana kuno. Zikriin tana kuno. Subhaanallaahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaati. Irra deebina. Subhaanallaahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaati. Ma'naan akkana. Afaan Oromootti jijjiiruuf xiqqoo waan jabaattuuf hamma dandeenyu jijjiirra inshaalla. Faaruun ta Rabbiitii. Ani Rabbii kiyya niin faarsaa. Hamma inni narraa jaalatu, hamma inni narraa gammaduun isa faarsaa. Ani Rabbii kiyya uumaa isaa hunda irrattiin isa faarsaa jetti. Uumaan Rabbii ta bishaan keessa jirtuu jira, ta birristuu jira, ta deemtuu jira, ta agarruu jira, ta hin agarree jira. Ammaas ani Rabbii kiyya niin faarsaa. Arshii, kursii arshii ulfina sanirrattiin Rabbii kiyya faarsaa. Ammaasis ani Rabbii kiyya niin faarsaa. Qalama dibeeta jecha Rabbii kiyyaa irrattiin Rabbii kiyya faarsaa jetti. Subhaanallah. Wallaahi wanni nuti jenne hundinuu hammam takkaa ni hin beeknu. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hamma saniin isa faarsaa jetti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa faaruun hundi wallaahi ta isaati. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Zikriin tun akka as hin teenye share godhi. Wallaahi zikriin faayidaa gurguddoo nuuf qabdi. Subhaanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa.